Itoophiyaa fakkeenyummaa cimsa tarsiimoo ida'amuun biyyoo fi ceesisa galma egeree keenyaa dhaamsa waliif labsa milkii injifannoo xombora qabsiisa. Demokrasi waraab nagaa biyya kaamu saddaan eessummaadhaan itichi tokkoomu badhaadhinni biyyaa mul'ate dhugoomu ol kaati jennee ol kaati Itoophiyaa mul'ata qabattee ol kaa'insa biyyaa ol kaati jennee ol kaati Itoophiyaa mul'ata qabattee ol kaa'insa biyyaa. Walii galtee biyyaa wal faana hiriiraa madaalli haqaatiin mootummaa ijaarraa namummaa olaansuun imalli toleeraa paartiin badhaadhinaa caalmaan milkaa'eeraa idaarraa mindaatiin nu ceesisaa jira maraan martoo idaa hambisuuf biyyarraa madaalli haqaatiin Itoophiyaa ijaarraa yoomuu badhaadhinni injifannoon waaraa. Itoophiyaa tubeemuuf dirree nagaa Itoophiyaa waadaa walii galtee fiigaa gochaa qabatamaa kan dhugoomse ragaa gonfachiisee biyya ammayyummaaf dhugaa. Roga gaarii biyyaa jireenya ammayyeessu halkanii fi guyyaa hojiidhaan dabarsu biyya humna guutuu misooma firiirsu simboo miidhaginaa